Du'uu jiraadhu carraa kiyya mokkoreetiniin ka'ee hiree tiyya laalaa kan jedhu ejjennoo kiyya murteeffadhee mataa kiyyatti himee ati Mubaarakiin fuutee Mubaarakiin yoo Mubaarakiin fuudhe ibsaan duubatti deebi'aa, ibsaan ni deebi'aa jettee yoo ka yaaddu taate, ifa baasnee yoo ka dubbannu ta'e, homaa dalaynus wanni jijjiiramnu hin jiru. Harkarraa gara afaanii qofa waan ta'eef, jireenya kana ni jijjiirra jedheeti kan inni ilmaan tiyya akkanuma dunuunfadheetuma ka'ee dabarsitaa yoo ka'ettan taate, halkaniin taa'aa, halkan waa ofirraa eegaa bula. Guyyaa immoo hirrafa, hirribaan dabarsa jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtu, hordoftoota kiyya? Baganaa jiraattan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kunoo ol jedhee fayyee nama sagalee kanaan isinii haasa'u ta'e, galanni isaa ga'u du'aa'ii teessanii fi rabbii wajjiini. Kanaaf hordoftoota kiyya, alhamdulillahi rabbil alamin, haganuma sagalee kiyya isin dhageessuu kiyyaa fi sa'a kana isinii waraabe. Kan biraa immoo wanni itti dabruu barbaade, dhugaa rabbii waa'ee maatii kiyyaa kan dubbadhu ta'e, Zainab takkitti wanni dhaamsisi dhaabu, waa takka abdiin kutin, haadha tiyya, abshir, abdiin kutin፣ ምንም ተስፋ አትቁረጪ ዘይንዬ፣ ምንም ምንም ልጅሽን ምንም አይሆንም፣ ሙባረክን ምንም ምንም አይሆንም። እኔን ለመመለስ፣ እኔ ወደ ኋላ ለመመለስ ሙባረክን የምትወስድ ከሆነ የትም አያደርሳትም። ሙባረክ ደግሞ ለትዳርም የሚሆናት አይደለም፣ ወይ ደግሞ ቀቅላ ስጋውን አትበላ። ይሄን ለዜነብ ነው ያልኩሽ፣ ላንቺ ነው ይሄንን ድምጽ፣ ይህንን ቪዲዮ ላንቺ ነው የቀዳውኝ። ሁለተኛ ደግሞ dhaga'i Urjii, dhaamsi lammaffaan kiyya, Urjii, ati Mubaarakiin fuutee Mubaarakiin yoo Mubaarakiin fuudhe ibsaan duubatti deebi'aa, ibsaan ni deebi'aa jettee yoo ka yaaddu taate, dogoggorteerta. Mubaarak homaa takkan ta'u homallee godhuu hin dandeessu. Waan immoo waa godha jettee kottee takka irraa cabsitee tamaam, dhugaa rabbii waan si qunnamu, waan si booda jiru uf quban qabdu. Tamaam, amma kana dhaabadhee as taa'ee zaachaa sitti gochuuf miti, gaara kana gubbaa taa'ee zaachaa sitti gochuuf osoo hin taane akkasii galuufi. Tamaam, ani kaayyoo kiyyarraa hin deebi'u. Ibsaan yoo Mubaarakiin ilmaan isaa jalaa qabne, jalaa qabe hin deebi'aa yoo ka jettu taate, ani kasii deebi'u hin taane, kanaan hin deebi'u, kanaan na sodaachiftu. Kanaaf hordoftoota kiyya, dukkana waan ta'eef hedduullee fuulli kiyya mul'atu. Nagaan qaba, rabbi galanni isaa ga'u, alhamdulillah. Mucaanii nyaata naa kennee, akkuma isin garsiise kubzii san, kudama san naa kennee, bishaan naa kennee, bishaan san qusadhaa nyaachaatiin jira. Dachaas illee walii bilbilee jirra. Dachaas wal qunnamne, inshaallah bilbilaan wal agarree jirra waan ta'eef, yoo rabbi jedhe guyyaa muraasa booda, yoo akkam jabaatti guyyaa takka adda fagaanna, walitti dhiyaannee jira, inshaallah, abdii rabbi dachaas illee akka wal agarru ta'a. Ani immoo bakka sanarraa hin deemne, bakkuma san hin jira. Maaliif amma bakka kalee ittiin agartan san irraa gaaruma dhakuma gubbatti ol baheetiin dhakaa gubbaa taa'u jira malee, bakkuma san hin jira, naannoma san hin jira. Location illee ergeefi hin jira dachaasii fi location illee bakka an jiru san hubatee jira, ni beeka. Kanaaf inshaallah ani immoo xiqqoo na dhukkuba jira waan ta'eef, cinaacha kana na dhukkuba, karaa gara fuulduratti deemaa jirra malee of duuba gadi hin deebi'u. Inni na booda jira, amma natti dhufaa jira, yoo rabbi jedhe ishii inshaallah inni natti dhufaa jira. Kanaaf hordoftoota kiyya, kanaan isin jechuu barbaade, waa'ee dachaasii fi anaa, inshaallah yoo rabbi jedhe guyyaa muraasa booda wal agara. Rabbi nagaan nu haa bulchu, nagaanis nu haa oolchu, ka nagaan nu oolchu nagaanis nu haa bulchu, hamtuu rabbi nurraa haa qabu. Ka jirru kun bosona keessa jira. Inni illee osoo karaa deemuu, inshaallah rabbiin namtuu hin qunnamsiisini. Kanaaf obboleessi obboleessaaf gatii hedduu ni kafala. Wanni gaa mucaa kana immoo anatu dhadha'ee kaasee naan deemtu malee jedheenii karaan beeku waan ta'eef naan deemii jedhee wanni nani kaaseef gaa akkuma agartan gaa jireenyi Yaman keessatti akkuma argitanii ulfaataadha. Biyyattiinis biyya akkuma isin argitan gaa biyya lolaanis caccabtee waa hedduullee rakkoon irra ga'ee namni homaa homu jireenya kana fooyyessuu hin danda'u. Itti aansi immoo roorroon irra deemaa ture argitanii jirtu. Mee roorroon tun egaa sababa kiyya maatii irratti illee rakkoon hin ga'inii kan jedhu dhiiseetiin waa hunda walitti dhiise ka'ee iji dunuunfadhee biraa deeme jechuudha. Akka rakkoon irra ga'ullee ni beeka. Garuu rakkoon irra ga'uu sababa kiyya waan ta'eef rakkoo saniin yoo ana dhaban wanni takka waan isaan irra ga'u jiru jechuudha. Isaan irra ga'u hin jiru jechuudha. Kanaaf homaa takka wanni of duuba na deebisu hin jiru. Garri an deemu inshaallah gara fuulduraati. Rabbiin haa milkeessu. Milkiin rabbi bira jirti. Sanarratti immoo du'aa du'aayin teessanillee nu bira jirti inshaallah abdii rabbi. Kanaaf rakkadhullee waan fedhellee yoo ta'e rakkoo tana dheefa bahe, rakkoo tana immoo jiruu tana ni jijjiiraa. Ilmaan tiyya tana hanga yoom rakkatti, hanga yoomin rakkisaa, hanga yoominii? Dhugaa ifa baasnee yoo ka dubbannu ta'e homaa dalaynus wanni jijjiiramnu hin jiru, harkarraa gara afaanii qofa waan ta'eef jireenya kana ni jijjiirra jedheeti kan inni ilmaan tiyya akkanuma dunuunfadheetuma ka'ee biraa ba'ee osoo marii takka hin mari'atini matuma kiyyatti murteesseetiin jechuudha. Waggaa dheeraa Yaman keessa jira. Gara waggaa 10 fi akkana ga'ee jira. Waggaa 10 jechuun jijjiirama takka nagarree. Guyyaa rabbi si kaase malee hin kaatu. Bishaan kee yoo biyya sanii dhume malee biyya sanillee deemuu hin danda'amu. Kanaaf du'uu jiraadhu carraa kiyya mokkoreetiniin ka'ee hiree tiyya laalaa kan jedhu ejjennoo kiyya murteeffadhee mataa kiyyatti himee sammuu kiyya wajjin mari'adhee akkasitti ka'ee jechuudha. Kanaaf dachaas illee akkasitti kaaseetiin innillee karaarra jira waan ta'eef innillee nan mormine, kalaasiin deemna jennaan walumaan kaanee deemne. Haa ta'u immoo gaa rakkoon xiqqoon qabdu wanni nu mudate mudateeti akkasitti adda facaane. Yoo adda facaane illee gaa akkuma argitan gaanilleen rakkoon sun hundinarra ga'ee dhugaa rabbii gaafa viidiyoo halkan isinii waraabee gadhiisan isii dhumaati jechuudha viidiyoon sun kan silaa gaafa san na gubbaa dhayan saaruk humna mukaatu humna saaruka sanittu dachina jala sossoosee achirra osoo fiigu gadi garagalee fiigee yoo jedhu bakka na argitan sanitti achitti kufee achitti uf arge jechuudha. Achitti kufee jechuudha. Akkumaan immoo sanirratti immoo beela jiraa, dheebuu jiraa, namarraa fagaadhee jira waan ta'eef kanaaf ani of dura deemaa jira waan ta'eef fagoo irra fagaadhe, magaalarraa fagoo, namarraa fagoodha. Naannoo an jiru san namni hin jiru jechuudha. Hordoftoota kiyya, ani kan jiru gaara keessa jira. Namni hin jiru bakka sanitti hin dhiyaatulleedha. Wanni na beelessee na laaffisee jedhellee torbaan tokko eegan adda facaane. Kanaaf waan nyaannus hin jiru, akkasi ganne waan ta'eef kanaaf namni osoo waan nyaanne waan dhuyne waa takka illee socho'uu hin danda'u. Sanirraan immoo cinaacha kan na dhukkubaa waan ta'eef kanuma kana wajji laaffadhee of hin beeku jechuudha. Ka silaa du'u ta'ee silaa du'u ta'ayyuu osoo rabbiin mucaa sanii naaf fiduu baatee ani waliin agarru jechuudha hordoftoota kiyya. Kanaaf amma kan hin jiru rakkoo tana keessa rabbi na baasee ilmaan tiyya immoo ifatti baasee yoo rabbi jedhee rabbiin bakka deemuuf san na geessee kaayyoo tiyya san na milkeessee. Inshaallah abdii rabbi ilmaan tiyya tanallee ka wal agarru ta'a jechuudha. Rabbi jedhee rabbiin naa milkeessu. Akkasiiti hordoftoota kiyya. Kunoo laala, gaarri ani keessa jiru kunoo gaara kana. Dhagaan irra jiru immootu naga jala jira waan ta'eef dhagarra jiraanii kunoo ji'allee laala, duumessas laala, kunoo laala. Kanaaf argaa bakki jirru an naannoma san jira. Asirraa yoo socho'e dachaasan malee na dhaba waan ta'eef achuma taa'eetiin eegaa jira inshaallah. Akkasii gaa kunoo bineensa ofirra lallaalaa. Kanaaf hordofee na wajjin mee bashannanaa isinillee bosona kana keessatti kunoo akkasitti laa, kunoo akkanatti. Yaa rabbi galanni isaa ga'u gaa inshaallah rabbiin har'aan na ga'e. Bishaan illee hin qaba. Kudamallee hin qaba. Lamaan naafee, kudama lamaan naafee inshaallah haga dachaasne bira dhufutti inshaallah kudamni sun naa geetti. Kukkutadheetumaan rafa hirribaan dabarsa. Maali inni akkanatti teessee dabarsitaa yoo keettan taate, halkanin taa'a, halkan waa ofirraa eegaa bula. Guyyaa immoo hin rafa, hirribaan dabarsa jechuudha. Akkasii hordoftoota kiyyaa, kanaafi akkanatti turraa. Chaarjii immoo kaaznaan suni maashaallaa kaaznaa ajaa'ibaati. Amma lamaan nafe, inni sunillee dhumuufi yoo rabbi jedhe inshaallah maybe gaa nu durallee magaalaan jiraachuun ooltu inshaallah ani hin beeku, dachaasi beeka. Kanaaf asitti yoo rabbi jedhe guyyaa muraasa booda dachaas illee wal agarra. Akkasii hordoftoota kiyya gaa, isinitti hin dheeressu viidiyoo. Bakkuma jiru kana isin agarsiisuu fi akka fayyaa qabullee isin agarsiisuudhaaf. Kanaaf hordoftoota kiyya, kunootii argaa isiniin jedha. Laala gaara waan jedhu. Rooballee adullee kanumaan dabarsaa jirra jechuudha. Kanaaf turtiin keessan nu waliin haa ta'u.